Yoonani waan inni mujjedhe kana himee inni narraa fagaachuu danda'a. Inumaayyuu waan keessa kiyyatti qabadhee jiru kana gaafan baaseessatti himee isan dhaba jedheetan dhoksee. Dhugaa dubbachuu fi amma miiran taane keessa jira. Daandiin isa ittiin argadhu meseejis naan deebisu bilbilas narraan kaasu dhabeen jiraanatti cufamee jira. Baay'ee na dabbaree jira. Miiran taane keessa jira. Inni adda baana waan jedheefi adda baana jedhee murteessuun qabu. Kanaafiyyuu animmoo arguu qaba jedheetan dhufee kanaaf bilbila inni narraan kaasu meseejinaaf hin deebisu gara hiriyoota isaatiin argee miira inni keessa jirullee ilaaluun barbaada. Nam tokko jireenya keessanitti dhufee gaafa jireenya keessanirra deemu dhuguma dubbachuu fi baay'ee nama dabbara baay'ees na dabbaree jira. Miiran taane keessa jira. Inni yoo jaalallee waan waliin taane waliin itti fufuun qabnu jedhee animmoo hiriyummaadhaan akkasuma itti fufna jedheen dhuguma dubbachuuf ani Marqos dhabuu hin barbaadu. Namni dhabuu hin barbaanne keessaa tokko isaadha. Sababa kamiiniyyuu isa dhabuu hin barbaadu. Yoo isa dhabuu hin barbaanne gaafi jaalalaa inni si gaafate tole jedheeni dhufeen. Nagumaasin akkam gargaleessitan fayyaa jirtu nagaadha. Jirra intalattiin ammallee waan keessa isheetti qabattee jirtu. Akkam baasne kana taasisu yoo waan sanitti waan keessa kiyyatti qabee jiru kana gaafanime isa dhabuu danda'a. Inni irraa fagaata. Kanaafan dhoksee. Ana qofa zoon taane baay'een keessa waa'ee keenya kanaaf dhiphattanii jirtu, yaaddoftanii jirtu. Ani immoo miiran taane keessa jira. Adda baana jedhee inni murteessullee ani immoo akkas jedhee murteessee dhiisuu hin qabu. Inni calliseef anis callisuu hin qabu. Kanaafiyyuu gara hiriyoota isaatiin argadhee dubbisuu barbaada. Hiriyoonni isaallee hiriyoonni kiyyallee baay'ee dhiphattanii jirtu. Ana immoo baay'ee na dabbaree jira. Miiran taane keessa jira. Innaa gaafii jaalalaa san immoo yoo nan irraa fudhee ani immoo miira keessa jiru kana waan keessa see jiru waan qabduu jira. Yoo nan isa himee isa dhabuu danda'a. Innillee bilbila irraa kaasuu dideef meseejinaa deebisuu dideef miira inni keessa jiru waan an hubadhee fi homaa rakkoo hin qabu. Garuu hin callisu. Isaan ol arguu qabattee gurbicha waamtee ergasii gurbicha waamna hiriyaa isaati. Maaliif waan akkasii gootanii kan namni baay'een itti faajee kan bakka guddaatti sineen maaliif waan akkasii gootan jennaaniin na dhaggeeffachuu hin dandeenye. Inni na dhaggeeffachuuf eeyyamamaa miti jetti. Atis na dhaggeeffachuu eeyyamamaa miti jetta. Inni illee akkas jedha. Manaan bahu halkan ka'ee gadi baa footoo laala viidiyoo laala baay'ee miittee jirtaa jedhe. Homaa gochuu hin danda'u. Akkamitti gochuu hin danda'u jette. Yoo ati gaafii jaalala inni si gaafate deebistee fi san booda inni iyyuu nagaa ta'a. Inni immoo miira inni keessa jiru argitee jirti. Miiran taane keessa jira. Bilbila irraan kaasu meseejinaan deebisannaan miira itti dhagamaa jirutu jira jedhe. Baay'ee miidhamee jira jedhe. Dhuguma dubbachuuf miitee jirtaa jedhe. Homaa gochuu hin danda'u. Ani waan keessa kiyya jiru san yoo nan baase isa dhaba jedheeti jetti. Akkam akkas jettaa. Wanti keessa kee jiru taa'atii kaamiraa irratti illee zoon taane taa'atii irratti waliin dubbadha. Yoo nan dubbadhee isan dhabaa. Wanta ati jechaa jirtu kun namaaf hin galu garuu waliin irratti taa'atii dubbadha. Inumaa hin aarse. Gaafa sana erga gaafii jaalala sanii siif dhiyeesse san boodatti anaa fi hiriyaan kiyya kan waliin dhufan kun Marqos waliin dhufan kun sagantaa manatti si qopheessinee turre. Sapiraayisii si qopheessinee turre. Dhufee baay'ee aaree akkasumatti osoo nun dubbisin bule aaree jira. Dhugumammoo wanta aarsudha. Nuti waan baay'ee sanirraa eegna. Isin lamaa yoo tokko taatan, isin lamaa yoo kolfitan, isin lamaa yoo taphattan, isin lamaa yoo nagaa taatan nuti illee gammanna. Ani waa'ee keessan dhibbadha moo waa'ee kiyyaaf dhibbadha. Inni achitti halkan ka'ee alaba. Suura makee ilaala. Manaan bahu dabbaramee ta'a, of jibbee ta'a. Ati immoo nan dhaggeeffatu jette. Ani yoo nani jaalallee waliin taane waliin itti fufnu naan jedhe. Ani immoo jaalallee ta'uu hin danda'u. Akka inni jedhe san ta'uuf hin danda'u. Maaliif hin dandeenye? Erga fedha seetii akkas ta'uuf hin dandeenyeefi maal gochuu waliin turta. Hiriyyummaa aadii barbaaddiseen walumaan kolfitee maxxabattee hiriyyummaa akkas jechuudha. Innaa mee ammatti bilbiliitii sallee arguu qabna wanta tokko waliin haasofnatteen itti bilbilee akka isheen bira jirtu itti himne. Dhufnaaniin akka isheen si bira jirtu maanatti himin jennaaniin dhuftaa silaannaa hin dhufnu dhufuuyyuu akka isheen jirtu osoo natti himtee maanatti himin jedheeni. Innaa maalidhaa jennaaniin haasa'uu qabnaa jette. Wanti haasofnu maali? Wanti ati barbaaddu maali? Maalidha? Kan si gaafadhe si wajjin taanaan miirri jaalalaatti dhagaame si gaafadheen jira. Isa sammaana gaafattadhamoo ani majanuunee wayina seetaa jedhe jaanjoo wayina seetaa nama akkas jenne
na dhaggeeffachuu ayyamaa miti jette kinoo si dhaggeeffataa jira natti haasa'i jireenya kee keessa namatu jiraadhe jireenya kee keessa nama jira nama kee akka hin jirre sitti mee jira kee keessa hoo nama jira naan lakki jette maali dharee jennaan inni miidiyaa kanarratti baasee himuun barbaadu waan hin himne san jenna ishii miidiyaa kanarratti hin baasin yoo baay'ee maal rakkoo qaba oo baasuun barbaadnillee kootu haa cufamuuti kaameeraan nattaase si dhaggeeffadhaa kennu ani kanas yoo waliin turuu barbaadu hiriyummaadhani ani immoo osoo miirri jaalalaa natti dhagaamu hiriyummaa aaditi si wajjin best friend dha si wajjin turuu hin danda'u jedhe gurbacha jechuudha achuma hiriyoonni illee erga walii hin galle waliin dubbadhaati waan tokkorra walii galaati nagaan adda baase jedhani erga waliin hin galle yoo isheen na bira jirtu namiiti ani miidhamaa immoo ishee waliin hin ta'u erga gaafii jaalalaa kiyyan irraa fudhannee jedhe wanta ati barbaaddu maalidha jireenya kee keessa nama jiraa wanti hangana akka dhoksamu taasiste kun maalidha waan nama jeessuudha moo maalidha baasii himi jedhanii ijoolleen hiriyoota illee ishee yoo isa baasee yoo isa sitti beesurmaayyuu isa narraa fageessaa wanti kun isa narraa fageessa isa dhabuun barbaadu kobummaan natti dhaga'ama waan na bira hin jiraanne na dabbara miiran taanee itti natti dhaga'ama kanaafiyyuu yoo nan isa baasee itti mee rakkoodha isa narraa fagaata inni immoo erga jaalallee kiyyan taane erga jaalalli natti dhaga'ame gaafii jaalalaa kiyyan fudhanne ani osoon si jaaladhu jaalalaan miidhama si wajjin hin jiraadhu jedhe namni kun nama jaalalaan miidhame jaalatee jira isheen immoo zimbeteeti maali dharee fedhiin kee jedhanii gaafatan ijoolleen hiriyoota gaafannaan ani hiriyummaa akkasumas best friend dhaan isa waliin turuu barbaada ammaaf kan inni jedhe san guutuuf hin danda'u jennaan mucaan hin barbaadu jedhan jala sarare hin barbaadu jennaan hin galatoomi jetteeni boo'a biraa sokkite bakka hin barbaadu jedhe indee maana miitiin miidhama kinoo akkasii fiigde qabanii amma qaba qabuudha maalidha garuu rakkoon ishee jireenya kee keessa nama jiraaree naan na lakkii jette maalidha rahimi wanta hin beekne hanga kana hunda hanga ji'a hanga na waliin turte rakkoo ati natti himne osoo turte kan turte kun maalidha rakkoon hanga na waliin turte san immoo ani dhiira miira akkasitti dhagama jettee yaadden beektu maaliif waan akkasii goota enna argase akkasitti aaranii deemuun akkasii fi akkas ta'ee isin maal jettanii ana akka yaada kiyyaatti intalli rakkoo qabdi yoo ta'ellee isa waan ta'eef yoo jaalate yoo dhiises dhiise rakkoo keessa isheetti himtee kana jettee isatti jechuudha kaameeraa duubatti namni kaameeraa fuulduratti argina na baxxara waan ta'eef kaameeraa duubatti himte gaafa kaameeraa duubatti illee isatti hime isa narraa fageessaa isan dhabaa gaafa isa dhabe san immoo nan miidhamaa jetti isa dhabuun barbaadu kanaafuu akkami dursa jalqaba laaltee maatti hin gadiin nama jechisiisa jechuun ani amala akkana qaba jettee osoo waan akkana qabattee jalqabatti himte amma rakkatu jirti amma garuu yoo nan itti hime isa dhabaa isa yoo dhabe immoo nan miidhamaa inni narraa fagaata waan isa yoo baasee hime jetti rakkoo fi mushkila kadiiriin asitti uumame hundaafiyyuu akkasii inni manaan bahu dhukkubsate hin nyaatu dhugu jedhan hin rafu jedhan inaante jaalalli tikikkilii surreefu qabe gurba dhuga akka sadeeniyaan isaa hin nyaatu hin dhugu manaan bahu suuraa laaluu qofa viidiyoo laaluu qofa suuraa ishee jechuudha viidiyoo ishee laaluu qofa dabbaramee taa'a hin haasa'u jaalalli qabee galabbaxee asumaan jalqabee albee nama asin kana kan taa'ame laayik godha kattaan fidee dhufa waa fidee dhufa amma kattaan waan ajaa'ibaati yoo aksan laayik godha sheer godha shee adara keessa